Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Bara baraan kan jiraattu, hundi darbees, hunda dabarsaa kan jiraattu, wanni hundumtuu yoo dulloomu ati garuu kan hin dulloomne, hunda haaraa taasisaa kan jiraattu, har'as carraa isa lammaffaa nuuf laattee sagalee kee akka dhaggeeffannu, sagalee kee akka barannu, jireenya bara baraas akka argannu kan nu taasiste Waaqni abbootii keenyaa, Abbaan keenya qulqulluun Waaqayyoo, maqaan kee bara baraan kan ulfaatee fi kan galatoomee yaa ta'u. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo, bara isa moofaa gadadoo guddaa, rakkina guddaa dabarsine keessaa nu baasee bara haaraa waan nu kenneef, bara haaraatiinis immoo sagalee isaa yogguu yogguutti haaraa ta'e dhaggeeffannee jireenya haaraa, jireenya akka eeyyama Waaqayyoo fi jaalala isaatti deddeebi'uu dandeenyu kan nuuf laate Waaqni abbootii keenyaa Yesuus Kiristoos ammas kan galatoomee yaa ta'u. Kabajamtoonni maatii Waaqayyoo hundumti keessan bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkasumas kadhannaa fi araarri dubree keenya Giiftii Qulqulleettii Maaramii hunda keenya wajjin haa ta'u. Egaa akka eeyyama Waaqayyootti yeroo muraasadhaaf barumsi ana wajjin waliin turru seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 26 kan jiru fudhannee Waaqayyoon kan nu barsiisu ta'a. Waaqayyo abbaan keenya qulqulloota dabraniif iccitii sagalee isaa ibsee akkuma barsiise nuun ijoollee isaa bara kana jirrus iccitii sagalee isaa ibsee akka nu barsiisu eeyyamni isaa hunduma keenya waliin haa ta'u. Seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 26 irraa eegalee sagaleen Waaqayyoo akkas jedha. Sagalee ana Waaqayyoo gooftaa kee isa sitti dubbatu dhugumaan yoo dhageeffatte, wanta ana duratti qajeelaa ta'e yoo goote, abboommii koo yoo dhageesse, seera tokko hundumaas yoo eegde, dhukkubaan warra Gibxitti fidee hundumaa keessaa tokko illee sitti hin fidu. Ani Waaqayyoo fayyisaa keetii jedha. Sagalee isaaf Waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Egaa hundumti keenya akka beeknu yeroon amma irra jirru bara isa moofaa jenne, bara isa dabre jennee lakkoofni sana dabarsinee yookaan immoo bara 2012 dabarsinee bara haaraa 2013 irra jiraachuu keenya hundumti keenyayyuu ni hubanna. Egaa baroonni Waaqayyoon sababbii nu gargaareef yookaan immoo eeyyama Waaqayyootirraa kan ka'e malee hundi keenya cimina keenyaan, jabina keenyaan yookaan immoo waan gaarii nu Waaqayyoon fuulduratti raawwanneerra kan ka'e har'a hin geenye. Namoonni baay'een kaleessa darbanii har'a ga'uu barbaadanii waggaa isa moofaa dabre dhiisanii yookaan isa bukkee dabranii waggaa haaraa fudhachuudhaaf, waggaa haaraa jireenya biraa immoo dabalanii jiraachuudhaaf namoonni baay'een barbaadanii garuu otoo isaaniif hin mijatiin yookaan immoo otoo isaaniif hin milkaa'in gara boollaatti du'aan kan fudhataman baay'eetu jiru. Nuun immoo Waaqayyoon carraa isa lammaffaa nuuf laate cubbuu keenya irraa deebinee gaarummaadhaan, abboommiidhaan isa fuulduratti akka deddeebinuuf carraa isa lammaffaa nuuf laatee bara haaraarra geenyeerra. Egaa hundumti keessan bakka jirtanitti Waaqayyoon bara haaraa kana isiniif kenne carraa lammaffaa akka itti fayyadamtan, gaabbii akka galtan, sagalee isaa akka dhageeffattan, waan gidiraa ta'e, shira ta'e hunda isaa dhiistanii akka eeyyama isaatti akka deddeebitaniif Waaqayyoon carraa lammaffaa isiniif laatee jira. Hundumti keenya carraa arganne kanaan akka eeyyama isaatti akka deddeebinu Waaqayyo abbootiin keenya nu haa gargaaru. Egaa bara haaraa jenne gaafa dubbannu barri mataa isaanii yookaan immoo guyyaan mataa isaadhaan haaraa fi moofaan hin jiru. Barri hundumtiyyuu wal fakkaataadha. Guyyaan hundumtiyyuu wal fakkaataadha. Mataa isaarraa kan ka'e guyyaan haaraa ta'u yookaan immoo mataadhuma isaatiin guyyaan moofaa ta'u hin jiru. Guyyaa haaraas kan taasisu, moofaas immoo kan taasisu nu jireenya keenya Waaqayyoo wajjin qabnu, haalli Waaqayyoo wajjin deddeebinudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samiirraa gad bu'ee haala keenya dubroo Maaraamiirraati gaafa dhalatee barri isa dura ture, barri gadadoo, barri ilmaan namaa hundumti isaanii akka cubbuutti lakkaa'amanii cubbuudhaan qabamanii gara Waaqayyoorraa addatti ba'an barri suni dabree bara haaraa akka jennu, kakuu haaraa jennee akka lakkoofnu kan nu taasise
bara mataasaa yookaan immoo guyyoota mataasaa ta'uu hin taane gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irraa kan ka'e kakuu haaraa inni nuu kennerraa waadaa haaraa inni nuu galerraa kan ka'e kakuu haaraa jennee yookaan immoo haaraa jennee moggaasuu dandeenyeerra. Baras haaraa kan jennuun yookaan immoo bara haaraa jennee kan waammannu nuti bara haaraatti waan haaraa ta'e Waaqayyoon guyyaa guyyaadhaan haaraadha. Amanamummaan isaas bara baraan akka jedhamee barreeffame Waaqayyoon guyyaa guyyaatti haaraa ta'uu isaa irraa kan ka'e nuunis immoo sagalee isaa haaraa ta'e sagalee isaa dhageeffachuudhaan gargaarsa Waaqayyoo irraa kan ka'e cubbuu dhiisnee haaraa taanee deddeebi'uun nurraati eegama. Egaa akkuma sila jedhee raajonni kitaaba qulqulluu keessatti lafa baay'eetti haaraa akka taanee deddeebinu laphee haaraa hafuura haaraa akka nuuf ta'uu malu dubbachaa akka turan kitaabni qulqulluun nutti hima. Raajiin Hizqeel boqonnaa 11 irratti akkasumas boqonnaa 18 irratti isiniif kana booddee dhakaa laphee dhakaa ta'e isin keessaa baasee laphee foonii isiniif laadhaa. Akkasumas immoo hafuura haaraan isiniif taasisa yookaan hafuura haaraan isiniif laadha jedhee yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan dubbata. Sababbiin isaa yaa uummata Israa'el maaliif du'a duutu? Ani du'a keessan hin barbaadu. Kanaafuu deebi'aatiniin jiraadhaa jireenyaan deddeebi'aa jedhee Waaqayyoon uummata Israa'eliif gaafa dubbatu dhageenya. Egaa dhakaan lapheen kan foonii jira lapheen immoo kan dhakaa jira. Lapheen dhakaa lamee kan waamamu namni akka eeyyama Waaqayyootti sagalee isaa dhaggeeffachaa sagalee isaadhaan deddeebi'uu hin danda'u taanaan lapheen isaa laphee dhagaate jechuudha. Kanaaf laphee dhakaa yookaan immoo dhakaan hundumti keenya akka beeknu bishaan yoo itti dhangala'e bishaan of keessa ofirra dabarsa malee of keessatti gashuu hin danda'u. Bishaan dabree gara dhakaa keessatti galuu hin danda'u. Lapheen keenya laphee dhakaa taanaan sagaleen Waaqayyoo iccitiin Waaqayyoo gara keenya dhufee nuuniin nurratti hojjechuu hin danda'u. Dhageenya gurra keenyaan dabarsuu dandeenya malee gara jireenya keenyaatti garuu ol garee nuuniin jireenya keenya geeddaruu haala deddeebii keenya geeddaruu hin danda'u jechuudha. Kanaaf hundumti keenya bara haaraa Waaqayyoon nuu kenne kanarratti carraa lammaffaa Waaqayyoon nuu kenne kanarratti sagalee isaa dhageeffachaa akka fedhaa fi eeyyama isaatti kan itti deddeebinu ta'uun nurraati eegame jechuudha. Egaa abbaan keenya Museen seera ba'uu irratti gaafa barreessu sagalee ana Waaqayyoo gooftaa kee sitti dubbadhu yookaan sitti dubbatu yoo dhageesse jedha. Namni kamiyyuu sagalee Waaqayyoo dhageeffate sagalee gooftaa keenyaa dhageeffachuudhaan akka eeyyama isaatti deddeebi'uu yoo danda'e Waaqayyoo biraatii araarri Waaqayyoo biraatii kennaan akka isaaf ta'u malu kitaabni ni dubbata. Kanaaf sagalee ana Waaqayyoo gooftaa kee isa sitti dubbadhu dhugumaan yoo dhageeffatte akkasumaan dhageeffatanii gurraan dabarsootu hin taane dhugumaan lapheerraa yoo dhageeffachuu qofas miti wanta ana duratti qajeelaa ta'e yoo goote jedha. Abboommii koo yoo dhageesse seera tokko hundumaas yoo eegde dhukkubaan warra Gibxitti fide hundumaa keessaa tokko illee sitti hin fidu. Ani Waaqayyo fayyisaa keetii jedha. Egaa sagalee isaa dhageeffachuu qajeelfama isaa yookaan immoo haala inni nu barsiisuudhaaf barbaade sirriitti dhageeffachuudhaaf dandeenya. Akkasumaan sagalee isaa dhageeffatanii dabarsuudhaaf otoo hin taane sagalee isaa dhageeffanne sana dhugumaan dhageeffannee hojiitti geeddaruu hojiitti hiikuudhaa yoo dandeenye akkasumas immoo seerota isaa hundumayyuu inni akka isaan abboomamnee fuuldura isaatti waan gaarii raawwanne akka dabarru abboommii inni nuuf laate raawwachuu yoo dandeenye qajeelfama isaa seerota isaa hunda isaa eeguudhaa yoo dandeenye Waaqayyoon dhukkuba warra Misritti yookaan immoo dhukkuba warra Gibxitti fide hunda isaa tokko illee gara keettiin fiduu jedha. Egaa kana jedhee dhumarratti Waaqayyoon sagaleen inni nuuf dabarsu ani Waaqayyoo fayyisaa keetii jedha. Sagalee isaa dhageeffanne abboommiidhaan yoo deddeebine eeyyama isaa hunda isaa yoo eegne dhukkuba warra Gibxi dhukkuba warra Misir dhukkuba warra addunyaa dhukkuba warra Baabiloonitti fide isa sana sittiin fiduu jedha. Sababbiin isaa immoo ani Waaqayyoo fayyisaa keetii jedhe. Waaqayyoo hunduma keenyaafuu fayyina nuuf haa ta'u. Egaa Waaqayyoon sababbii fayyisaa nuuf ta'eef fayyinni Waaqayyoo irraatii sababbii argamuu fi Waaqayyoon ani fayyisaa keetii dhukkubni warra Misiritti dhufe dhukkubni warra Gibxitti dhufe gara keetti hin dhufu. Sababbiin isaa immoo ani Waaqayyoo gooftaan fayyisaa keetii jedha. Kanaaf raajii Ermiyaas boqonnaa 51 lakkoofsa 9 irratti Baabilooniin ni fayyina ni laannee fi ni fayyisneen isheen garuu hin fayyu jettee jedha raajiin guddaan Ermiyaas jechuudha. Waaqayyoon yeroo baay'ee wanta fayyina ta'uudhaa danda'u gara addunyaatti ergee biyyi lafaa fayyina akka argatu addunyaan fayyina akka ta'uuf Baabiloon akka fayyitu
lafti cubbuun itti hojjetamu cubbuu ishee dhiistee akka eeyyama isaatti akka deddeebitu fayyina garagaraa addunyaa kanaaf Waaqayyoon ergee jira. Garuu har'as addunyaan dhukkuba baay'ee dhukkuba garagaraa keessa dabraa akka jirtu hundumti keenya iyyuu ni beekna. Kanaaf fayyina nuuf laatame, fayyina abbaan keenya nuuf laate, fayyina nuuf kenne sana fudhachuudhaan akka fayyina isaatti akka eeyyama isaatti fayyina inni nuuf laate sana fudhannee fayyutu nurraati eeggama. Inni fayyina nuuf laate nuni immoo hin fayyinu jechuun waan biraadha waan ta'eef hundumti keenya iyyuu sagalee isaadhaan amanamuudhaan akka eeyyama isaatti deddeebuun nurraati eeggama jechuudha. Kanaaf yeroo hundumayyuu taanaan Waaqayyoon bara baraan yookaan immoo yeroodhaa gara yerootti fayyina ilmaan namaatiif mucaasaa isa tokko amma ergutti jaalala addunyaadhaaf qaburraa jaalala ilma namaatiif qaburraa kan ka'e addunyaa kana fayyisaa akka ture addunyaa kanaaf fayyina laachaa akka ture hundumti keenya iyyuu isa beeknudha jechuudha. Addunyaa kana irratti dhukkuba garagaraatu jira. Dhukkuba baay'eetu biyya lafaa kana irratti yookaan addunyaa kana irratti akka jiru hundumti keenya iyyuu ni beekna. Keessumayyuu akka hafuuraatti gaafa laallu bara kana dhukkubni baay'een addunyaa cinqe, dhukkubni baay'een biyya lafaa dararaa jiru jiraachuusaa hundi keenya ni beekna. Warroonni humna gurguddaa qabna jedhanii humna isaaniitti amanaman, waraana gurguddaa qabna warreedhan ikoonomiidhaan yookaan immoo qabeenyaan baay'ee sokkinee jirra. Qabeenyaan baay'ee ol baanee jirra warreedhanii amanan beekumsi keenya guddaadha, beekumsi keenya addunyaa kana geeddaruu ni danda'a jedhanii warroonni amanan hundumti isaanii otoo nafne jechuudha. Hundumti isaanii baay'ee dhiphatanii baay'ee cinqamanii humni yookaan immoo fayyini Waaqayyoo irraatii samiirraa akka dhufu kadhannaa akka gochaa turan hundumti keenya iyyuu ni beekna. Sababbiin isaa Waaqayyo gooftaan kophaa isaatti hunda kan danda'udha malee biyyi lafaa kun hamma fedhe yoo qaroome, hamma fedhe yoo beeke, hamma fedhe immoo ikoonomiidhaan yookaan immoo haala jireenyaatiin yoo fooyya'aa ta'e garuu hunda danda'uu hin danda'u. Sababbiin isaa hunda keenya irratti duuti ni jira jechuudha. Hundi keenya du'a adda keenya irratti baanee deddeebina. Akka kiristaanaatti duuni inni kuni isa dabru kanarraa addunyaa cubbuun itti raawwatamu kanarraa gara abbaa keenyaatti kan ittiin dabarrudha. Kanaaf ceehumsa kan nuuf ta'udha. Garuu namni yoo hamma fedhe beekee yoo hamma fedhe immoo jaallatamee fi yoo hamma fedhes immoo haalli jireenya isaa fooyya'aa fi ikoonomii isaa guddaa ta'e beekumsi isaa immoo teknooloojiidhaanis ol ba'aa yoo ta'e humna waraanaa garagaraa yoo qabaate garuu ija Waaqayyoon fuulduratti yoo laallamu waan xiqqaadha. Kanaaf wanta isarratti dhufte waan xinnoo yookaan immoo vaayirasii baay'ee xinnoo taate kana jalaa miliquu hin dandeenye, ba'uu hin dandeenye. Waan humna hin qabneef miti humna qabu. Waraana waan hin qabneef miti waraana qabu. Beekumsa waan hin qabneef miti beekumsa qabu. Teknooloojii qabu. Qarshii qabu. Qoricha garagaraa qabu. Qoricha garagaraa walitti makanii oomishuu danda'anii jiru. Garuu waan xinnoo gara addunyaatti dhufte kana jalaa miliquuf yookaan immoo ba'uudhaan hin dandeenye. Sababbiin isaa Waaqayyoon dhukkuba kanaan waan garagaraa addunyaa kana barsiisuu barbaadee jira. Waan salphaa lama fudhannee ilaaluu dandeenya. Inni jalqabaa Waaqayyoon addunyaa kanaaf ilmaan namaatiif carraa isa lammaffaa kennee jira. Cubbuudhaan Waaqayyo jalaa baanee gidiraadhaan wal nyaachuudhaan wal jibbuudhaan wal balleessuudhaan wal ajjeesuudhaan eeyyama Waaqayyoo dhiisnee eeyyama mataa keenya fedha foonii fedha seexanaa raawwachuudhaan dabarsaa waan jirruuf Waaqayyoon carraa isa lammaffaa addunyaadhaaf laachuu barbaadeera. Sababbiin isaa duutii isin bukkee jira, ni duutu ni dabartu. Wanti har'a itti wal nyaattan yookaan wal ajjeestan, wanti har'a itti wal jibbitan, wanti har'a irratti asiif achi wal qoddan lagaan sanyiidhaan qomoodhaan wal qoddan hundi isaa ni dabra. Kan hin dabarre sagalee qoqofadha. Isinni waa hunda raawwachuu hin dandeessan. Eeyyamni koo isin gargaaree har'a lubbuudhaan jirtu malee waan guddaa raawwachuu wanta dandeessan miti. Ani Waaqayyo abbaa keessanii kanaaf deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa jedhee Waaqayyoon carraa lammaffaa nuuf laateera. Kanaaf namni hundumtuyyuu dhukkuba kanarraatii ka'ee Waaqayyoon carraa lammaffaa akka nuuf laate, Waaqayyoon cubbuu keenyarraa deebinee akka eeyyama isaatti akka gaarummaa isaatti akka deddeebinu carraa lammaffaa nuuf laachuu isaa kan ittiin barannu ta'a jechuudha. Inni lammaffaan addunyaan kuni beekumsaan, addunyaan kuni maallaqaan hamma fedhe yoo ol ba'e, hamma fedhe yoo guddate illee Waaqayyoon alatti wanti ni raawwachuudhaan danda'u baay'ee xinnoo ta'uushi yookaan immoo macaafni akka dubbatu Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 irratti ana malee waa tokko raawwachuu hin dandeessan jedhamee akka barreeffame isa malee waa tokko raawwachuu akka hin dandeenye
wanti har'a irra geenye teknooloojiin har'a irra geenye beekumsi har'a nu arganne hundumti isaayyuu eeyyama isaatiin eeyyamni isaa nu gargaaree malee eeyyama isaadhaan alatti waan tokko iyyuu dhugumaan raawwachuu akka hin dandeenye kan ibsedha. Sababbiin isaa vaayirasiin xiqqoon kun dhukkubni baay'ee xiqqoo dhamtee dubbatamtu kun uummata amma kana cinquu dandeesseera. Addunyaa amma kana gaaga'uu yookaan immoo cinqii guddaarraan ga'uu dandeesseerti jechuudha. Dhiphina guddaarraan ga'uu dandeesseerti. Kanaaf inni lammaffaan Waaqayyo abbaan keenya qobaasaa hunda danda'a ta'uusaa kan irraa bannu nu uumamaa kan dandeenye barree akka eeyyama isaatti akka jaalala isaatti akka fedha isaatti kan ittiin deddeebinu ta'uu akka barru Waaqayyoon kan ittiin nu barsiisedha jechuudha. Kanaaf waan kana irraati kana barree hundumti keenya iyyuu Waaqayyoon akka eeyyama isaatti akka jaalala isaatti fuuldura isaatti akka deddeebinu hunduma keenya nu haa gargaaru. Egaa kitaaba qulqulluu keessatti seenaa garaagaraa Waaqayyoon fayyina ittiin laate maqaa isaadhaan fayyina taasise dubbisuu dandeenya yookaan immoo kitaabni qulqulluun waan baay'ee nu barsiisa. Kitaaba qulqulluu kutaa adda addaa irratti jechuudha. Egaa hojii ergamootaa yookaan immoo hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa kaasnee gaafa dubbisnu seenaa tokko arganna. Qulqulloonni Phexrosii fi Yohannis gara mana kadhannaa mana qulqullummaatti sa'aatii 9ffaa irratti yogguu sagadaaf yookaan immoo kadhannaadhaaf gara mana qulqullummaatti deemaa turanitti wanta raawwatame tokko seenaan kitaaba qulqulluu irraa nutti hima. Namni tokko jedha dhalachuu isaa irraa kaasee kan deemuu hin dandeenye kan miilaan deddeebuu hin dandeenye tokko ni jira. Namni kun dhaloota isaa irraa kaasee bara jireenya isaa guutummaatti yommuu gadaamessa haadha isaa keessaa ba'uu eegalee nama deddeebuudhaan dandeenye jireenyi hundumti isaa iyyuu kan deddeebi'ee hin beekne yookaan tarkaanfachuu seedhu deemuu seedhu sana nama hin beekne tokko akka ture kitaabni qulqulluun nutti hima. Egaa wanta baay'ee rakkisaa fi wanta baay'ee nama dhibudha. Jireenya isaa guutumayyuu deemuu wanta dhamu deddeebuu wanta dhamu nama hin beeknedha. Egaa haadholiin isaanii yookaan immoo maatiin isaa gara mana kadhannaa mana qulqullummaatti fidanii achi bukkeessa kaa'u. Innis immoo horii yookaan immoo saantima namoota irraa argachuu danda'u eeggachuudhaan barrii fuuldura taa'ee saantimii kadhannaadhaaf ni ta'a ture. Egaa guyyaa tokko qulqulluun Phexrosii fi Yohannis gara sana gaafa darban isaan fuuldura taa'ee isaan irraatii waan tokko akka argatu eegee gara isaaniitti ilaalee jedha. Qulqulluun Phexros gara keenya ilaalii hubadhuutiin nuun ilaaliittiin jedhe. Innis waan tokko isaan irraatii akka argatu eeggachaa abdachaa gara isaanii ilaale. Qulqulluun Phexros akkasittiin jedhe nuuni meettii fi warqee hin qabnu isa qabnu kana garuu siif kenninaa jedhe. Sirriidha qulqulloonni abbootiin keenya meettii fi warqee biyya lafaa qabeenya biyya lafaa hin qaban garuu wanti isaan qaban tokko ni jira. Isa qabnu kana sii kenninaa ittiin jedhe. Isa namoonni sii kennanii hin beekne. Amma irraatti namoonni kamiyyuu namni kamiyyuu siif laachuu san dandeenye isa kana siif kennaattiin jedhe. Innis gara isaanii allaalu harka isaa qabee ol kaase qulqulluun Phexros ka'ii maqaa Yesuus Kiristoosiin deddeebi'ittiin jedhe. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ka'iitiniin deddeebi'i jedhee gaafa qulqulluun Phexros dubbatu ol ka'ee ni dhaabbatee ni deddeebi'es jedha. Galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Bara isaa guutuu eega dhalatee kaasee namni deddeebi'ee hin beekne namni miilaan deddeebi'ee hin beekne kun garuu gaafa Phexros maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ka'iitiniin deddeebi'ittiin jedhu ol ka'ee utaalaa deddeebi'uu eegalee jedha. Fayyina kan argannu kan ol kaanee deddeebinu wanta nu cabserraa ol kaanee boqonnaadhaan deddeebuu kan dandeenyu gaafa maqaan isaa gara keenya dhufudha. Qulqulloonnis nu meetii fi birrii hin qabnu meetii fi warqee hin qabnu isa qabnu kana garuu siif laanna maqaa isaatiin ka'iitiniin deddeebi'ittiin jedhe. Innis ol ka'ee asiif achi fiigaa asiif achi deddeebi'aa Waaqayyoon galateeffachuu eegale. Gara mana sagadaas qulqulluu Phexrosii fi Yohannis wajjidhaan ta'uudhaan gara mana sagadaatti gara mana qulqullummaatti gara mana kadhannaatti ol galee Waaqayyoon galateeffachuu eegale jedha. Wanti baay'een har'a nu dararee wanti baay'een akka hin deddeebine wanti baay'een ol jennee akka hin deemne buquu nu cabsee gajjannee akka deemnu kan nu taasise baay'een jiraachuu danda'a. Garuu Waaqayyoo gooftaan gara keenya gaafa dhufu maqaan isaa gara keenya gaafa dhufu isa buquu nu cabse kanarraa ol kaanee deddeebi'u namoonni raajiidhaan hamma nu ilaalan. Kanaaf uummanni Israa'el ba'anii qulqulluu Phexrosii fi Yohannis wajjin isa arganii yommuu inni deddeebi'u yommuu inni asiif achi burraaqu arganiitu. Inni kun isa mana kadhannaa Solomoon bukkee taa'ee
santimii yookaan immoo qarshii namarraatii eeggatu sana miti akkamiin inni kun ta'uu fi danda'echa afaan isaanii qabatanii turan. Har'as wanti baay'ee nu rakkise, wanti baay'ee nu dhibe yookaan immoo nutti ulfaate yoo jiraate maqaan Waaqayyoo gaafa waamamu, maqaan Waaqayyoo sagaleen Waaqayyoo gara keenya gaafa dhufu garuu ni geeddarama. Qulqulluun Phexrosis maaliif gara keenya ilaaltu? Humna keenyaan, jabina keenyaan yookaan immoo kadhannaa keenyaan inni kun akka ta'e maal isinitti fakkaata? Waaqni abbootii keenya Abrahaam, kan Yisaaq, kan Yaaqoob isa isin ajjeestanii awwaaltan san Waaqayyoon immoo kan du'aa kan isa kaase boollaa isa kaase maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin inni kun ni ta'ee fi fayyinni guutummaas ni raawwatameefii jedha. Kanaaf jireenya keenya keessatti fayyinni guutuu ta'e kan nuuf raawwatamu, fayyinni guutuu ta'e kan nuuf laatamuu danda'u akka eeyyama Waaqayyootti yookaan immoo eeyyamni Waaqayyoo guyyaan hojii Waaqayyoo raawwachuudhaaf barbaade gara keenya gaafa dhufudha. Beellamni Waaqayyoon nuuf qabe gara keenya gaafa dhufudha. Kanaaf hamma Waaqayyoon gara keenya dhufutti, hamma Waaqayyoon fayyina isa guddaa sana nuuf laachuu danda'utti obsaan eeguun immoo nurraati eeggama. Lafa tokko geeddariin mana Waaqayyootti teenye amantaadhaan osoo asiif achi hin deemin bitaaf mirga tollaaliin manuma kadhannaa keenya mana Waaqayyoon nuuf laate, mana Waaqayyoon al tokko mana bataskaana ishee sirrii taate ishee kana irratti teenyee Waaqayyoon abdiidhaan eeggachuu nurraati eeggama. Guyyaa hojiin isaa ga'e, guyyaa eeyyamni isaa dhufe Waaqayyoon fayyina nuuf laachuu danda'a. Kanaaf addunyaan kun fayyina ishee af ergame kana wallaaluudhaan akka dhukkubsachaa jirtu hundumti keenya iyyuu ni beekna. Fayyinni inni jalqabaa maatii Waaqayyoo sagalee Waaqayyoodha. Faaruu Daawit faaruu 107 lakkoofsa 20 irratti akkas jedha. Sagalee isaa ni ergee ni fayyisenis badiinsa isaaniirraatis ni oolche jedha. Kanaaf Waaqayyoon sagalee isaa ergee bara baraan yegguutti sagalee isaa ergee akka fayyina nuuf laatu, dhukkuba keenyarraa akka nu fayyisu, badiinsarraa akka nu oolchu sagalee Waaqayyootti amanamuun nurraatti eeggama jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon abdii godhanne mana isaatti teenyee sagalee isaaf abboomamuudhaan, isaaf ajajamuudhaan akka eeyyama isaatti akka fedha isaatti deddeebi'uun nurraatti eeggama. Waaqayyoodhaaf tolennee seexanaaf diduun nurraatti eeggama. Fedhii foonii didnee Waaqayyoodhaaf ajajamuun nurraatti eeggama. Kanaaf maatii Waaqayyoo seerri biyya lafaa yookaan immoo adeemsi jireenya biyya lafaa kun otoo nun daaggeessiin akka kiristaanaatti, akka ijoollee Waaqayyootti, akka ijoollee Waaqayyoo kakuu haaraatti Waaqayyoof amanamuudhaan eeyyama isaa eeggachuudhaan deddeebinee mootummaa isaa akka dhaallu Waaqayyoo hunduma keenya iyyuu nu haa gargaaru. Egaa seera ba'uu irratti qulqulluun abbaan keenya Museen ani fayyisaa Waaqa kee ta'ee akka nuuf dubbate Waaqayyoon fayyisaa keenya ta'uu isaa amannee akka eeyyama isaatti akka fedha isaatti deddeebinee fayyinni hunduma keenyaaf akka nuuf ta'u mootummaa isaa hin dabarre mootummaa isaa bara baraan jiraatu akka dhaallu eeyyamni isaa hunduma keenya wajjin haa ta'u. Waaqni abbootii keenya qulqulloota abbaan keenyas Waaqni keenyas maqaan isaa bara baraan kan ulfaateef ol kan jedhe haa ta'u. Akkasumas kadhannaa fi araarri dubree keenya qulqulleetti maaramii hunduma keenya wajjin haa ta'u. Egaa eegumsi qulqulloota ergamoota Waaqayyoos hunduma keenya waliin haa ta'u. Kan nu barsiise Waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa bara baraan kan galatamuu fi kan ulfaate haa ta'u.